Adamini dankabdu hiddin gaaddisan qabdu. Adamini dankabdu hiddin gaaddisan qabdu. Madaan qubaa gufattee dhiigan dhabdu. Aboo ijji guyyaa hamtuu garte galtee hirriiban qabdu. Ni dhufti. Eessumaa goota Oromiyaa dhageeffadhu. Yoo biyya teeti jirta yoo masnoodhaa moojii guddoo tanaan jirta. Yoo biddeena boollaa fi qootaraan jirta. Wal dhaba keenya malee yaa Oromoo maaliin nama jala jirta. Dhaloonni xiyyaallee naladdaa rambama kundiiti ganda wadaa boruu zoonii sokaanaa dadari. Aboo jubbuu goojjoo mataarra nu jaalattee rabbumaan nurraa buuse gadi. Akkanaan jee faarsee tanaan jee mirriise. Ijii jaalamniitiyya saba qoomaa hayyeen jenne. Halkani deema malee waraaboo waa kopheen qabu. Ciisee galaalcha malee leenci waa hirriiban qabu. Wajjumaan nyaanna malee wajjumaan duyna malee cinaa garaa wali fayyaanuu qabu. Odaa waa sadii qaba sadeenuu birraa qaba. Gaaddisa Oromoo taati caayaadha qaba. Gubbaa firiidha qaba jalaa bishaanii qaba. Wayi nama dubbii kijibaa arrabaa dankuu qaba ijaan liblibbee qaba. Eegee gaalaa jonkollee abbaa libdaadun tolle. Har'a marraas cinaacha kiyya jijjigaan qomatiyya. Keessaa'uu finfinnee nan dura biyyaati goojjaameen goojjoo abbaa kiyya. Akka duraa waliin igarre akka boodaanii hin abbeleeyyan kiyyaa. Laddee qeerransi qabe qoreen qaamatti nafne. Harka rooleenci qabees kalaa daawwaa irratti nafne. Irree yaadaan gabbanne garaa waa yaadun rafne. Yaa goota gameeysa namaa akka namaa akkamee. Leenca oliiti ta'a ilmoon leenci dhale. Warra beekuu duruu galte warra targaa qusuriin beeyne malee. Aanan bulee kan manaa ijoollee jiraa dubbiin ammanaa.